qabxii biraatti isin dabra inshallah. Kan biraa ammoo waa'ee Israa'eel irraa Israa'eeliif Iraan jidduutti Rabbi nagaa haa godhu lolli deebi'uu fakkaata. Haa ta'u immoo saniin duratti wanni tokko isin dabarsu waan tokko bahee dhiyoo kana inshallah lola dheengadda Iraan Israa'eel raggoote irratti Israa'eel information tokko kagartee dhossaa turte baaste inni illee Iraan Israa'eel waan jette lolli amma goonii kun xiqqaadha waan xiqqoo fayyadamne akkuma Iraan jette Joosiilleen ibsa isaan kun Israa'eel irraa bahee jechuudha. Namoota irraa dhumatan ajjeefaman gaafa dura gaafa oduu san dabarsaa turre isin himnee turre nama 25 jaaddu jechaa turani. Lakki akkasii miti Israa'eel nama isii ka du'e ni dhoffatti hin himtu jennee jechuudha. Amma ammoo dirqamtee nama dhumate kana yoo marallee himuu baattee dirqamtee ufumaa agartee baaftee jechuudha. Tokko jeneraalonni irraa du'an olaanoon jeneraalota 6 Mossad wannaatti kaa isaanii hogganoota ajentii 2 irraa du'e Sokriitiin 78 irraa du'e Neeviin humni galaanaa jechuudha 27 irraa du'e humni qilleensaa Air Force yookaan ammoo warroonni gartanii humni qilleensaa 198 irraa du'e waraanni lafoon 462 irraa ajjeefame ummanni 423 irraa ajjeefame jechuudha. Waliigala namoonni isiin amantee ofii baafte jechuudha. Nama 1196 kan irraa ajjeefame amantee jechuudha. Kanarraa kan ka'e Iraan jechuudha wanni isiin baaftee duula haarawaa Israa'eel narratti banuuf deemaa jirtu information isaa argadhee guutuu isaa dhaga'ee harkaa qaba jettee karaa mootummaa Iraaniin qabee jechuun qophii isiin godhaa jirtu ammas duula deebi'uuf deemaa jirtu quba qabaa dhaga'u jira. Yoo duula kana kagootu taate Ameerikaallee Israa'eel ammaa achiin baraartu. Beekteetumaan gara lolattaa dhuftu Ameerikaalleen lola kanarraa yookaan ammoo Iraantu jechuudha. Lola kana yoo ka deebitee isiin seentu taate namni tokkollee isii baraaruu hin jiru. Akkasii qoo qabaatteetumaan gara lolatti haa dhuftu jettee jechuudha Iraan. Maaliif qophiin walitti deemaa jira bakka hundaa kaleessinii tuqee ture waan hamatu deema Rabbi khayrii haa godhu. Lola kana akka Rabbi hin finne hundi keessatti du'aa godhaa jechuudha. Keessaayyuu Iraan fanjiilee bakkoota gartanii Hormuz kanatti bakka hunda fanjii hiite jedhamaa jira. Wanni kun kagartee haala walirraa qaban nagaa kana araaraa gidduutti bu'ee araarri kun gara xumuraatti osoo hin taane wanni deemaa jiru walitti akka qophaa'anii fi wanni hedduun dalagamaa jira jechuudha. Kan biraa ammoo wanni dhiyaate ammallee karaa uummata Gaazaatii Rabbi khayrii haa godhu gammachiistu takkatu jira. Warri gartanii ajajaan waraanaa Israa'eliitii fi Netanyahuun walitti bu'anii sababni isaa kan gaazexaa isaaniitu baasee jechuudha. Sababni isaa chaayinaal 13 kan jedhan kan Israa'el mataa isaatu baase. Sababni isaan irratti walitti bu'anii Gaazaa marsineetiin gartee haa dhoofnu booji'amtoota keenya warraa harka isaanii jirus haa baafannu kan jedhuun mariirra turan jechuudha. Kana gubbatti hin dandeenyu amma achi warra Hamaasiin lollee achi gartee baasuu hin dandeenyu rakkoon waraana keenya irra ga'u akkasuma hidhamtoota keenya achi keessa jirullee ficcisiisuu fi waraana keenyallee rakkoo irraan ga'uu ta'aa hin danda'u kan jedhu ajajaan waraana waliigala Israa'elii gartee walgahii isaan godhatan gubbatti Netanyaahuu dhaabbatee jechuudha. As gubbatti waliin bu'uutiin guddoon jiraachuu fi wanni kun gartee gara hamad deemaa jiraachuun himame jechuudha. Maali kun akkuma asiin gubbattu dhiqaa gartee tankaarfii Iraaniin irratti fudhatteenis miidhama guddaan irra gahee qabeenyi fooqii mana building jedhanii dabarsan 31,000 kan gartee onnadhee magaalaaleen guutuutti Gaazaa fakkaattee qabeenyi guutuun ni badee teknoolojii isiin qabdu guutuun ni badee wanni himamee kan isiin ofii amantee waan as dhiyaatu miti. Kanaan wal qabatee dhiyoo kana lola Gaazaa keessa godhamaa jiru irratti waraanni isaanii bakka adda addaatti dhawamu fanjiin ta'ee warra gartee isnaapparaatiin warri Hamaasiitii fi waraan tokko maqaa isaa dagadhee warri kun wal ta'uudhaan lola guddaa rabbanaa jiraachuun gartee himamee jechuudha. Kan biraa immoo gara Hamaasiitiin karaa yeroodhaaf lolli rasaasni dhukaasni haa dhaabatu jedhu kanarratti Hamaasis hayyee irratti mari'achiisni deebisa jettee fudhattee jirti. Isa kana Al Arabiyaa miidiyaan jedhu galgala kan dabarsee jira jechuudha.
waan jiru marii irra geennee isinii deebifna jedhamee eeggamaa jira. Kana gubbatti ammoo Hamaasonni isiin ni kaleeffatti jedhamee eeggame. Hidhamtoota yookaan ammoo booji'amtoota Israa'elii nama 10 gadhiifna nama 1,000 kan Filisxeen Israa'elii 10 gadhiifneetiin Filisxeenii 1,000 mana hidhaatii yoo gannu dhiisan jettee ka isiin ammatti ifa ta'e waan isiin gaafii gaafatte keessa isa kanaa jechuudha. Israa'el 10 ni deebifnaa warra booji'amtoota nu bira jiru. Israa'el ammoo Filisxeemiin warra hiitee isaan bira jiru nama 1,000 gadaadhiiftu kan jedhu kaleeffattee jechuudha. Waan isiin warri Hamaasii kaleesse keessaa gaafii gaafatan yookaan araara kana keessatti gartee ammattoonni kana kun ammoo marii gubbaa waan jiraniif yeroo gabaabduu keessatti akka gaafii araara kana irratti walii galtee isaan lamaan jidduu jiru. Waa'ee raashin agartee uummataa akkaataa itti dhiyeessii waraan naannoo sanii haa ba'u isin waa hedduu kaleeffattee kaa bultii 60 fi Tiraamp gaafate kana jechuudha. Kanaaf kun oduu gammachiistu uummata Filisxeem guyyaa takka lolli irraa dhaabbachuun halkan takka nagaan buluu isaanii waan guddaadha. Hundi keessanuu du'aa godhaa akka Rabbiin gartanii uummata Filisxeemii Rabbiin furmaata kanaa miti furmaata dhaabbataa fiduu fi akkuma kalee isinii tuqetti keessaayyuu wanni amma yeroo ammatti Dubaay mootummaan Dubaay godhaa jiru yoo gartee kaa afaanuma qofaan fakkeessuuf hin ta'iniif kan dhugaan godhu ta'u taate waa'ee bareedaadha. Osoo Araboonni walii galanii addunyaan biyyoonni adda addaa mormaa jiranii nageenyi uummata Filisxeem akka bu'uu fi waldeenni gargaarsaa warroonni gartanii dippiloomaasii wanni hundi akka Israa'el irraa dhaabbatu biizinesa warri diinagdee walii qabdan dhiibbaa guddaa raggoona jedhanii deemaa jiranii kana gubbatte osoo Araboonni kaatee dhaabbatte waan kana akkasuma uummanni addunyaa guutuun waliin dhaabbatee uummata Filisxeemii fi furmaata guddatu dhufa jennee eenna jechuudha. Akkasii inshallah Rabbi khayrii haa godhu. Walumaa galatti jechuudha. Oduu guyyaadhaa isin kaleessa keessatti gabaabsee isin kaa inshallah isinitti dheeradhe halkan kaleellee na uffolchaa dheen gaddallee isin dheerachuun barbaadu. Nuti akka uummata Itoophiyaatti ilmaan Oromoo nuti warra afaan kan dhageeta Oromoo waan taateef akka isin jaalannu isaan biraa afaan kan dhaga'ullee viidiyoo kee dhaga'uu ni mala. Itoophiyaan rakkoo kalee wanni kaleessa nuti waggaa ganaa biyya hiyyeetti taa'anii namni keenya dhalli galaanatti dhumatee shamarran teenya biyya Arabaatitti dardarri keenya biyyoota Arabaa bakka adda adda baqatuu fi biyya dhabneetiin biyya qabna. Biyyi teenya qabeenya dhabdeetiin qabaattu. Uumamaan Rabbiin biyya jiituu magariisa bishaan qabdu, albuuda qabdu, gaaza qabdu waa maraa Rabbiin si badhaasee jechuudha. Biyya uuma hundaan turistii qofaan Itoophiyaan jiraachuu dandeettu. Garuu maaltu biree hadha baqa godhee nama keenya wal nyaachuu sadarkaa gartee kana geesse yoo jenne wallaala hiyyummaa. Gartee kanatu lola fida. Namni gaafa rakkate lolatti ba'a. Gaafa hiyyoomate walii wal nyaata. Gosaan gandaan amantii wal finna jechuudha. Wallaalina guddaa ture. Wanni nu anarraa eegallee irraa guddachuu qabnu maali? Amantiin ta'abbaati amantii walii kabanyee gosallee Rabbi irra nu uume walii kabanyee karaa nagaa waliin jiraannu irratti deemu. Namoota jalaa dhaga'uu didu warra wal nyaachisuu deemaa jiran. Warra maqaa siyaasaatiin dalagu. Kun Oromoo Amaara Tigree jedhee deemu. Kana yoo isin jedhu isinitti hin dheeradhu warri biyya alaa keessa jirtan. Biyya feete jiraadhu. Kalee Awurooppaan biyyoonni hedduun naannoo biyya amantii takkaattu jira. Gosaan warra adiin qofti kee jiru jira. Biyya akka Jaarmaan faati gartanii biyyoonni akka Swiidin, Hoolaandi kunniin, Noorween amantii illee tokko bifaan illee. Hadha amantii illee martuu seentee bifaan illee namni martuu seene. Ameerikaan kanaan hangafa. Ameerikaan maaliif guddatte? Ganda warra ebaluuti, amantii warra ebaluuti, lafa warra ebaluuti hin jiru. Namni maaliif seenaa dalagachuu qofa hin jiru. Kuni ganda sanii qoxxee jechuudha. Anana miidhanii anna kabalanii. Ameerikaa guddittii san guddisuu irratti namuu dalaga. Nagaa isii irratti tiksuutti eegala heera qabdi seera qabdi deeman jechuudha. Namni hadha Ameerikaa seene yoo Ameerikaan seeraan seensifte waraqaa gaafa inni achi seenee wanni isii guutte mirga warra achi dhalatee biyya san ijaaree guddiseetii wal qixa qaba. Amantii feete qabaadhu bifate qabaadhu. Nu garuu akka nu walii gallee waliin deemnu nu ol nyaachisan. Warra haga dhassammuu kaleessaatiin deemu jira. Warra kam abaa'oo, kafaa'oo, Oromoon hin bilisoomne, Amaarri nu gabroomse, Oromoon ni gabroomte warra jedhu jira. Hadha Oromoon nu gabroomne hin bilisoomne jedhee taa'ee boohu Oromoo miti quba qabaadhu. Diina Oromooti. Bilisummaan waan birii miti bara. Namni garii wanni inni se'u eegaa fakkeenyaaf hamma Dr. Abiy Ahmed irra duulaan yoo lammaan dhufe baqqalaan dhufe saffaan dhufe bal'axaa bal'axee caalaa caaltuun dhufe
Maali garaagarummaan eenyu Oromoo bilisoomsu yoo eenyu arakkiloo seen Oromoon bilisoomti yoo eenyu arakkiloon seenii Oromoon hin bilisoomne. Oromoof duuba deebii ilaali. Amaara akkalee dhuga biroonfatee na naftanyaa inni. Amaarri qulqulluun sun bargooddaree goojjameen kopheen godhattu agadhaatti. Namni isaanii waa godhe jiru karee maqaa amaaraatti arakkiloo seeni. Oromoo sun illee bara. Haayila Sillaasee illee Oromoo, Milikillee Ambee Oromoo jedhamee ani achi naqu. Haayila Sillaasee illee Oromoo qulqullu kunooti. Namuu amanii galchan haga haadhaa maal kana hundinuu. Mangistuu Hayilamaariyaam illee Oromoo qulqullu. Mallas tokkochatu jidduu kana dhufe. Haadha muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmed Alii osoo dhufee inni akka horsaniittiin an Amaara jedhe akka jedhan bullu beeytani. Amaara jedhe keessa osoo afaan Oromoo dubbate yookaan immoo Amaara jedhee osoo inni Amaariif dubbate gidala'u falaxa'u jedhee bara haganatti hin kaatu Oromoon. Akkuma mallas waggaa 30 turreeti dhagaa guuranna jechuudha. Waggaa 30 yoo akkam jarjarre waggaa 15 duubatti. Garuu namni kun dhufee aan Oromoo jennaan namni jalqaba qawwee fudhate Oromoo. Oromoon takkaa qawween fuudhin Oromoon takkaan dubbate gaafa muummichi ministeeraa Arakkiloo seenan. Gaafa Fiildi Maarshaal Biraanuu Juullaa Oromoodha jedhanii ajajaan waraana Itoophiyaa gaafa Yilmaa Mardaasaa Oromoo jedhan.